Illee niin beeka. Wanti tanaa 100 irra deebisee dubbattuuf hin jirtu. Maal maal? Maal? Bareechitu yaa jinni jaankaa isii. Hin jenne baran ammaas biratti nan dhageeffatta rakkoon kan kee. An obboleettii tiyya xaabiyaa karakkaluu jira. Maal? Ana xaabiyaa kalaaqale. Wanna akkana zoorsisadhuufi yaadhu yaadhu. Koo muzii. La. Maa? Sa'aatii kana sa'aatii. Dhiisa. Ay, dhiisa. Anatu fuudha. Laa deemu. Ani amala kiyyarraa maal hin jibba beektaa? Nama akka lalaalu hin jibba. Obboleessa ana obboleettii ta'e naa gammadu qabda. Wambarii miidhacha kaayee lafa kana sama saqalee jiraachuun qaba. Fayyaa jaanii qaba malee darbu. Dura dalagaa dura dalagaa. Wallahi ni naraan. Maaliif wanta jiraa miti? Rahima dalagattee dhabaattee wanta hunda ummata falfaltu. Ummata mirqanyaa keerima namaa yaada. Qabsaan deemina. Falfaluma man deemina. Dura dalagadhu dura maali isiinuu ni beekti akka itti dalagattu. Si dalagsiisuu nama danda'u. Bukoo. Sila mana isaa jiru. As jala teessanii hin barreessinaa. Please. Deemaa isin yoo waan ofii isinitti hin tolle explore godha deemaa. Jireenya ofii sirreeffachuu hin dandeenye ofii keessanii. Kan namaa naman ajajina. Waan wahii bakka baaluu waan wahii gochuu hin dandeenyetti ilma namaatiin dhiibbaa irra geessina. Dhiibbaa silaa wal cabsuudhaaf lakkoofsa tokko, wal dhiibuudhaaf lakkoofsa tokko, maqaa waliin baasuuf lakkoofsa tokko, walii waa jechuudhaaf number one, wal diqqeessuurra number one. Salaam alaikum. Amala akkanaa kana dhiisaame, nama cabsuu dhiisaame, hoo dandeettan nama tokko gochaan yoo dadhabdan jechaan support godha. Jechaan support yoo godhuu dadhabdan afaan keessanii dhufa. Kuni afaan qulqulluu dubbachuun sadaqaadha. Kana waan Salaam alaikum. Walaa qaban sinaa saan wal dhageenna dhageessanii. Isaan qaala jaasoo maal obboleessa gaddara nuti gammachuu irra jirra. Hafadee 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 adiisu. Dhiifama an diqqoo miira shalam na gooti beektaa wanta akka Dalagaa qabdu godhe. Oromoon maal jette beektaa? Wallahi. Dalagaa hin qabne wii xaafii ganna kee Kumaashii. Namni dalagaa hin qabne xaafii ganna kee bu'aa. Dumaashi. Dumaashi. Kana Oromoo. Maal? Hin dhageessu. Addunyaatti. Dumaashi. Eessi kun. Wallahi kan akkanni maal akkanaan beeku. Hai. Hai dan. Ani taa'e miti. Yaa kana. Oh, Abdi. Abdi. Eh? Oh, Abdi. Beektaa? Na beektaa? Abdi keekii si kannu. Na beektaa? Na beektaa? Yaa si beeka. Abdi culullee. Mee wallahi si beekee jedhe. Iyyaa. Eh? Siireetii. Filamaa si wallaal. Jechuun ani waan na dagatte si haban. Keekii si kennu irraa. Abdi culullee hoo. Waa galatoomi galatoomi. Thank you. Galata irraa fi abdii culullee obboleessa kiyya qaalii jireenya kiyya fuulduraaf ture ta'e. Abshir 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 abshir. Saaballee aduu jiru. Fataa jedhe fataa jedhe dhugi dhugi. Dubaay eessa jirta? Naannoo Burj Khaliifaatti dhiyoo jirta? Shaarjaa jirti shaarjaa. Shaarjaa Khilaafarti? Shaarjaan eessa? Kana oofti. Qe'ee keessani shaarjaa. Mee Mariyamoo? Qe'ee keessani xaabiyaan qalaxalee. Mariyam baa. Maatti abdii Meeti Mariyam? hin dhufte. Ati eenyu wajji mana jirti? Ha? Tun qoriin maal qabdi? Horii moo? Qoriin mana qaba? Maali sila kun ani hin beeku bar. Kuni aboo nutti hin booniin gaadha. Dumaashi wallaahi kursii nutti hin zoorsin inshallah taa'i qajeeli gad. Abdi. Kana oo kursii zozzoorsin qajeeli irra taa'i si maa nutti boontasa? Abdi. Wallaahi. Kazongo. Kasongoo arabannaati nutti hin boonin xiqqoo isii mee taa'i maa ashkarakkarta kursii. Abdi walaa kabajnu. Dumaashi tokko biratti baqaan na yaamin. Fataa jettu. An dumaashi keeti. Cinqini. Maan dutta duuba maa harkaa nurra gooti. Haa gootu fataa jettu. Fataa jedheeti. Yeeta abbaatu. Kursiin nu zoorasa. Yoo kursiin kun keenyaa sii mataa Oh. toora. Barbeekama. Wayii meeqa? Mee naa himi dumaashi mudannoo mee waa wayii nu himi kaati mee. Waan takka wanti wayii hin jirtu. Wayiin sii mee waan takka wanti wayiin jirtu. Mee wallahi. Fatiin haa dhungodhu mee. Kana ooftu maal dhungadha? Akkasii. Maaliif dhungadha? Walaa kabajnu. Dhungodhu. Hin dhungadhu. Walaa kabajnu. Walaa kabajnu dumaashi. Miidiyaarra jirra. Jechuun akka obbolummaa ziyaaraa ni jiraame waan hedduu naaf taate waan hedduu naa goote. Walaa kabajnu. Ahaa wayii irraanfadhee qirxa. Wayiin isinii meeqa? Nuun himin hin sun. Gizee bar na dura wadhoyti. Yaa. Fataa jedhe fataa jedhe boletti koo. Kursiin zoorasa. Salaanni kee? Wayiin isinii mee salaataan eegalu. Salaanni kan qabu. Wallahi salaata. Salaanni nan kee bakka nagaan bulaa deemaa. Salaanni geetti. Sa'aan tokko barama subiin hin geenne. Subiin gahinnaa hin dhiiroo. Sa'a 3 yamti. Yaa subiin hin gaadhu. Dumaashi daqiiqaa takkaaf mee kursii osoo hin zoorsin taa'ee irra qajeeli xiqqoo basiira taa'i daqiiqaa tokkoof osoo hin zoorsin taa'ee irra mee. Egaa Abdi. Akkasi haa. Abdi. Wayyee dumaashi. Akkasi haa. Hayyee. Hubbuu xayyaarri naan kee haa. Hayyee. Maal jettan? Hogguu xayyaarri naan ka'e. Akkasi haa. Tontoon deebiin kolfee. Booyee moo boboyee? Yeroo maa siroo san maa akkasi bootta sii bilbilee fuula kee keessa cufadheen bootta beektaa yeroo xiyyaara siin ka'u san. Yaa rifadhee takaa hubbuu xayyaarri naan kee takkaa xayyaara koreen beeku. Hin sodaanne gam jechuun samii gubbaa ogguus deemu sodaatte. Sanii laaffisii haa. Yoo amma bakka san dhofne. Waggaa goone makiinaa horree beekta. Doktor Ifnaan. Doktor Ifnaan tiyya naa jabeessi gaa. Thank you. Aya aya aya. Tiyyaa. Laa mucaan abboo saahiba. Jaarsi namaa kun kabajaa eeggate. Wallahi jaarsi namaa kabaja qaba daraja qaba. Wallahi dhugaa sidhaam akka nama takkaatitti. Wallahi dhiira Dhiira saahiba kiyya. Saahiba kiyya. Taatus obboleettii tiyya qaalii jee malee. Lakki dhiira na harkaa dha'e lubbuyyee wanna harkaa dha'e. Guyyuu farmaasitti himaa. Doktora kiyya jechuutti na harkaa wal dha'e dhiiraayyuu inni shamara. Eessa harkaa wal dha'een dhiirri akeeka dubanaa. Ayyaash. Amma haa. Ayyee. Makiinaa abbaa harree bakka boorsaa san deeme. Boorsaa shaantaa qabadhee deemu jira shaantaa elloon makee isin Addis Ababatti maali Dubaayii fudhattanii nuun jaa. Ayyee. Innaa amma nutichi haa jennee Lugguun inni boorsaa dhabe. Irra namni ishaaraa godheeti bakka boorsaa san sana namatti seeneera achi. Na Ayyee. achi amma isiin irra dawwaltii afaan arabaatiin achiin deemaas deemte kana afaan arabaa beeku. Yeroo malee shaantaan dhiisa jeetiin rakkadhee. Innaa gurbaan tokko ni bareeda jee araba. Ala kabaju. Terus ini pada itu kenapa? Ayyee. Karaan na dhukkube. Wallahi sini ini wallahi. Wallaahi midumaashi nutti toleera jechuun ati yeroo jalqabaa agarte nama adii waan ta'eef si bareeda. Ah, dhuga. Hayyee dumaashi nutti Anu kun. kan badda beekta. Hayyee hayyee hayyee. Faranji dammas. Araba. Faranjii. Sanyii sirraa jijjiiraa usa. Ayyee Ayyee. ayyee. Amma waan waliin jetta hin himu. Wallaahi Laa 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 bira kuti jedhe ash. Hay. Amma achi gurbaas na yaametu maal feetan an jee beekta. Afaan kamiin? Afaan kamiin? Kana oofte. Tikeetiin itti kanneen shaantaa jeetiin tikeetii itti kanna. Shaantaa jettee afaan Oromootiin. Yaa shaantaa afaan arabaatiin shaantaa jaanii. Ayyee. Gurbaa isaa hin jalaa faree ganaa. Ati. Ee Ayyee. hin bareede jee isaan jalaa hafa. Hin himu hin himu. Waanuma ajandaaf na barbaaddan malee jaalala xiyya hin qabdan. Dumaashi. Dumaashi waan xaabaa Kun xaabiyaa mudannoo hara. Hin kolfu jirraami hay. Hin duma hin boonna. Himi fitree. Ammachi hoggaan jala bu'e. Itti hafi jenna qacachi hin deemu suma achi wajjin eenyummaan deema. Isaan. Akkam afaan kamiin jettee lubbee walaa qabe. Laa amma akkana wajji wallaahi hin bareedu jaan bara akka deemu jiraame akkana bikka san akkanatti dubbisee akkana hin jeen wajji aanaan jeen. Ayyee. Wallahi namaa wajji waliin gala indaa'uun araba dhiisiti Soomaaliyaa garteemni wallahi ji'a takkatti nan afaan Soomaalee kaniin hin baratin ji'a takkatti jechuudha. Waliin galee ani jiraadhe mana keessa kan namni meeqa eega mana dalagaa seene ari'an an namni arafaadha qubaan naaf gala beekta. Haya. Walaa kabaju. Ah, Deema duba- dhageetti deema raayii bu'eedha deema Walaa kabaju. qabata. Dumaashi walaa kabaju. Okay, booda si wajjin deemee re'aa. Dubbii nu geesse ka dumaashi maal nu taphata isaa? Amma deemee afaan akka jee gaafate arafaatti of eeggumee jeen fiizaa fidi jaan na fakkaate. Akkasitti fuudhee shaantaan hojii fuudhee jechuun is dubbisee akkasitti qote. Amma silaan beekee silkii isaadhaa fudhachuun qaba. Hin bareedaa bar silaa shanti sira shanyi nama naa qayyara akkasii. Faranjiidha moo araba? Faranjiidha. Ana araban jaaladhu ana faranjiin jaaladha. Faranjii araba adda beektaa ati amma? Ana oofte. Faranjii araba adda beektaa? Lubbee nama lallaalee. Hin bara kana barsiisanii na barsiisanii namni na barsiisa. Hin baru an biyya arabaa keessa amma ammatti akka yoon ta'e. Maaltu kana Hin barta. kana of jalaa balleessita ati kan deemte jijjiiramaa fi miti walaa qaban. Jijjiiramninis jaalaltiinis wal keessa ni ta'a. Akkuma Bakka kanatti jaalallee kan ta'e duuba kaattee ani miidiyaa irratti ajandaa na godhattee dalagachuu jirtu kana. Walaa dhageen ani nama akkasiis miti sii galee amma qubna garii keessan seenu jedhe qalliin qalliidha. Already atis alaamaa qabda anis alaamaa qaba anis nama Alaamaan dalagaa hin jirtu. atis nama dalagaa qaba. Karoorri waan Dalagaa akkasii siimuu fatiin lubbuyyee jeen dalagu lubbuyyeen fatii argeen gadi. Kanaafuu alaamaa qabdaati karoora qabda sii galee karaa itti walii gallu jira karaa itti waliin gallee jira. Na dhageessaa? Kanarratti waan isin jechuu barbaade nagaan oolte haati. Nagaan oole. Jecha lamuu akkasii akkasii sanniin itti deebitee jennaan aga macarrashaati. Rakkoo anaafati. Walaa diimaa janaa janaa adii faana deemaa gurraacha maalii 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 atamma fokasiin kee Salaam alaikum. Salaam alaikum. Tana laal gartee Fayyaan tiyyeen jirtuun jee baran. Fayyaan tee amma tan si baastu jaalala jinni jaankaa boolla haa seenu mina abbaatu mina maal sii godhu wata akka siin godhu. Kanaafuu ammatti ati ka qabuu qabdu. Ishii bareedduu. Today is my birthday. Guyyaa dhaloota. Jaalalleetii miti kan sirraa qabame. Today har'a. Dhageessee lubbuyyee. Deemaa rafaa yoo dadhabdanii jiraatan illee faamilii kiyya kanatti qashoo waa dhaammadhee. Maal dhaammattan duruma itti dhaammadhu. Akkasitti deemuu yaada. Deemaa rafaa yoo rafuu feetan. Nurrumatti waa itti dhaamadhu waan itti dhaamattu. Dhaammadhu suuta kopheetti hin dhaammadhaa dirqama maaliitiin qaba? Haa? Guddaa maaliitiin qaba? Haala kanaan gara yoo itti fufte inshaallah. Ani hin beekin. Ani hin beekin. Torbaan booda nun dubbiftuu iyyuu. Salamaatuma nun dagatin. Jechuun kursiin Salaam alaikum. Teessoon hin zoora haasaa addumaa ishee. Ufiin zooramoo isa kana godha. Ifiin zoora. Mee rabbi otomaatti kaasa. Si gurgurtii barbaada. Qorii fuulduraatu maal qabdu keessa? Jiru koo maraaf si filadhe. Nama hunda keessaa si filadhe. Kana moo? Keessa deemi? Keessanii jechuun maal of keessaa qabdi jedhu. Haa? Kilaasii keessa hin jiru? Jaaladheetii miti kan Namni jiru namni itti bira rafaa namni. Namni si bira hin jiru amma kophaa jirta? Yaa mana kophaatiin jira. Maal Akkana garuu. Mee akkana Dhiiraa jira. Namni jiraan. Jechuun achi qabame jechuu kiyya. No, hin qabin. Yoo nama jeeqaa raatte fi. Namarraa dalagaa. Dubaayii maal eessa dhiirtii meeqa keessa labbate hay lubbiyee Dubaayii dhufte hay ma akkamitti nuun himin. Eenyu akkasiin jedha. Dhiirtuun naan jaa keessaa. Dhiirri moo shamarree? Haala shamaran jaaladhu. Sila viidiyoo wayii takka arkee. Dhageeffadhu hanga ammaatti namni si cinaa dhaabbatu kan si gargaaru kan si jaalatu shamara beeka dhiiraa miti. Si galee? Viidiyoo wayii takka arkee maal isa? Keessattuu shamarri Dubaay jechuudha. Egaa Abdi. Viidiyoo wayii takka arkee sifiifatiin eenyuun haasaa jirta? Harakaan kee guddateera Dumaash jechuun. Intala dubrummaan hanga mataatiin na galte jettu takka. Wayi si hime Dumaashi. Takkaan argee bar tan fuudhuu deemu. Isiisan fuudhuu deema. Kalee arge. Sifiifatii amanuuf firaa cabe. Asoo jaartii qabdaniiti. Walaa kabajnu. Dumaashi walaa kabajnu. Ishi Dumaashee kiyya. Ishi Abdii culullee qaali. Dumaashii jedhe. Xaabiyaan kalaqqale. Hin jiru. Dumaashiin hin qabaan ganda jira Dumaashee kan hin jiru. Kana ooftamu kaan si hafe. Dumaashiin tee amma beeksisee teeti ati yoo qalbii qabaatte ishii. Sina rafaateetiin maal jettan? Lubbuyyee. Dubbuun tiyaa baatu maal jettan arafaateetiin? Arafaat Tofik. Oi maal jettan arafaateetiin? Dumaashiin tee yoo qalbii qabaatte fuluusii teeti amma fuluus riyaala jedhan biyya sanitti dinaara dirhaama jedhan. Yeroo kanatti sii galee ati maal jedhaa turte laal gaafa tana qabaatte waan beektu. Dhageesse? Na duraan babarraqiniiti. Mataa si godhu ati maaliif dhala akkasii wajji haasoo jabati? Kabajaa fi gana ga'ana roommaan hojii haasoo ta'e irraa kun iddoo dhala biraa jiru. Abdii waa barbaadutti bara. Abdii waa barbaadaadha. Durummaan hanga mataatiin na galtee maal jechuudha? Abdii waa barbaadaa jira bara. Akkasii barbaadaa miti ba. Maal rakkoo qaba naa barbaadu? Dumaashii yoo naa barbaade rakkoo maal qaba jechuun ati akka hin gammadu hin feetu? Nama akkanii waa'ee kanaa nam dhala hojii haasoo isin hin seene. Wallaahi laazim. Inni hinaaftee hinaaf akkana godha. Amma kun hinaaffaadha qashi yoo dhugaa dubbanne ni hinaafta. Haala maal hinaafan silaa nama narra bareedu haasestanii hinaaf. Ganaa si yaadini cufti qorroqqee. Walaa kabajnu dumaashi. Aban hin jenne bakka hamaa hinaafan amma guutuu namaan himaan hin hinaafan narra jirti hin hinaafan. Kana oofta amma. Inna dafaa deemaa namaa haasoftan.